Itoophiyaan kan eenyuti waan jedhu tokko kaaftee miti tokkommoo abbaa isheen beekuun dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu Itoophiyaan Oromoo akka hin taane beeka. Afaan Oromoo miti. Itoophiyaan akka ani beekutti mana tamaariitti dhageenye maqaa isheeyyuu. Akaakayyuun koo hin beeku Itoophiyaa. Hin beeku Ruudaa Kuraa Itoophiyaa yoo jettan maal isheen gurbaa'eedha. Gizee tokko Finfinnee kana dhufeeti ol jirraanii fuudhee olii gadi deddeema. Kookab reestooraantiidhaan kana beekta miti. Gurbaa maali manni kun yeroo inni takka waan akkanaan argine. Ay mana zamanaawiidha jedhee maanni zamanaawiin jennaan maal kuni jennaan. Namatti itti galaa jedhe nama akkamiitu kanatti galaa jennaan wandalaa ta'etti itti galaa.